بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، daawwattoota teenna kabajamtoota، darsii keenna darsii Buluuqul Maraam darsii shanaffaadhaan walitti deebine jirra. Beekumsa wal qabsiisuudhaaf darsii keenna katare keessatti waa'ee ulamaa islaamaa ka Haafiz Ibn Hajar kitaaba kana keessatti irraa hadiisa odeessuudhaan yookiin immoo hukmii isaan hadiisa irratti hakaman irraa naqqaluudhaan itti fayyadamee 43 dubbannee dabarsinee jirra. Amma immoo kallattimaan karaa kitaaba inni barreessee Buluugaatitti yoo seennu، Kitaabu Xahaarati jedhe kitaaba isaa jalqabe Haafiz Ibn Hajar. Kitaabu Xahaarati jedhee jalqabuun isaa kun akkuma fuqahaani kitaabban isaanii keessatti fayyadamanitti fayyadamuu isaati. Isaan dura waa'ee xahaaraa dubbatanii، xahaaraa wanni isaan dubbataniif qaayidaa xahaaraan salaataaf miftaaha، bantuudha، furtuudha. Saniif san dubbatan. Kitaabni Haafiz Ibn Hajar kun waan babbareeda، waan gaarii، waan jabduu، waan baay'ee of keessatti qabataa. San keessaa tokko أنه رتب كتبه وأبوابه وأحاديثه على الأبواب الفقهية. Baaba fiqhiitii irratti kitaaba isaa kana kaayate. Dura kitaaba dubbateet، eegasii baaba itti aansee، baaba san jalatti immoo hadiisa munaasabaa yookiin wal fakkeenna baaba saniin qabu dubbataa. Yeroo baay'ee kanatti fayyadama. Gaafa tokko tokko ammoo kitaaba qofa dubbatee osoo baaba jalatti hin dubbanne dhiisuu illee ni jira. Akkasillee dalagee jira Hafiz Ibn Hajar. Fakkeenya Kitaabul Janaa'izii yoo fudhanne baabdi hin jiru, Kitaabul Zakaatti yoo dubbanne baabdi hin jiru, siyaamallee yoo fudhanne، nikaahallee yoo fudhanne baabdi hin jiru. Hadiisuma kitaaba kana wal munaasabaa qabu dubbatee hadiisumatti kallattiin seenee jechuudha. Kun tokko. Lammaffaan أنه اقتصر على الأحاديث المرفوعة. Hadiisa marfuuca qofarratti gabaabate Hafiz Ibn Hajar kitaaba isaa kana keessatti. Mawquufaata، waan sahaabarraa argame hin dubbanne baay'inaan. Waan xiqqo Kitaabun Nikaahin keessatti dubbate، Baabul Ilaa'itti dubbate، Baabul Ciddatti dubbate. Kanaaf kana fakkaatuun ala baay'inaan hadiisuma marfuuca dubbate. Hadiisni marfuuni sun sahih haa ta'u، da'iif haa ta'u، gaaya mawduucayyuu haa ta'u، huma silaa قال رسول الله jechuun isa keessa dubbate. Mawquufaata sahaabaan dubbanne jechuudha. Sadaffaan أنه اختصر الأحاديث الطويلة. Hadiisa dhedheeraa gabaabse Hafiz Ibn Hajar kitaaba isaa kana keessatti. Gabaabsiti bareeda ka ma'anaa wahii hin jijjiirre، ka duraa duuba wal jalan dabarsine، ittuma akeekeetuma bakkuma barbaade waan ragaa barbaade san irratti hadiisa gabaabatu kitaaba isaa kana keessatti dubbateera. Afraffaan أنه حذف الأسانيد. Sanada hin gate hadiisarraa. Akkuma beekamu dawaawinni sunana hadiisa rasuulaa، musanadaanni، muwaxxa'aanni، musannafaanni، akkasuma ajzaan illee wanni isaan oofaniin sanadaan oofan. حدثنا فلان حدثنا فلان jedhanii taabi'atti taranii، taabi'arraan sahabaa gaanii، eegasii rasuulan gaanii، قال رسول الله، عن النبي، سمعت النبي، رأيت النبي jedhanii akkanatti dubbatan. Inni ammoo kallattimaan عن أبي هريرة jedheetuma odeessa، عن ابن عمر، عن عائشة jedheetuma odeessa. Osoo kitaabban sanadaan odeessitu sun عن أبي هريرة ka jedhan ta'e mu'allaqa jedhanii hadiisa akkasiitiin. Garuu ka isaa kanaan ammoo akkas hin jedhamu. أنه يبين درجة الحديث. Mazaayaa isaa، waan bareeda inni gaarii dalagerraa daraja hadiisa illee dubbataa fi Ibn Hajar. Hadiisni kun sahiha، hadiisni kun hasan، hadiisni kun da'iifa jedheet akkanatti dubbata. Yookaa إما أن ينقل عن غيره. Nama biraati irraa naqqala. Ebalu hadiisa kanaan sahiha jedhe، hasan jedhe، akkana jedhe irraa naqqala. Yookaa ufumaa mataa ufiiti itti hakam، hadiisni kun sahiha، hadiisni kun akkana jedhe ufuma. وهذا من أهم المزايا. Waan kitaabni kun itti addaan bahu dhimmisiisaa jabaa keessaa kuni waan tokko. وإن كان لم يبين سبب الضعف. Garuu sababaan hadiisni kun da'iifa ta'eef waan kanaan ibsu malee hin himu. Ebalutu سيء الحفظ، namni hifziin isaa wallahi keessa jira. Ebaluu kanatu ka hadiisa wadciin shakkame keessa jira. Ebaluu kanatu ka bid'aa kubraadhaan shakkame keessa jira. Osoo waan akkanaa kana himne hadiisni kun sadarkaan isaa da'iifaa jedheetuma، ضعيف جدا jedha، واهن جدا jedheetuma cal'isaya. Wanni inni dhiiseef. Akka ilaalchaatitti hadiisumatu kitaaban na harkaa dheerataa jechumaaf dhiisee fakkaata. Jahaffaan annahu yadhkuru ahyaanan maa fil asaaniid, yeroo baay'ee hin dubbata Haafiz Ibn Hajar sanada keessa waan jiru, hadiisni kun mursala, sanada isaa keessa irsaala jira jedhe, taabi'atu rasuulan ga'ee jechu, inqixaa'a jira hadiisa kana keessaa, waatu kufe waatu bu'ee jechu, hadiisni kun ammallee mawquufaa jechuullee, wasahiihu waqfuhu wawaffaqahu wawaqqafahu fulaan faa jedha. Gaafa garii ammoo wal caalchisa hadiisallee. Hadiisa kanatu hadiisa kana caala jedha. Akka hadiisa Busri ibn Ali Xalqiitii fi hadiisa Busri wal caalchise, wal caalchisa gaafa garii. Kullu dhaalika bi'ibaaratin mukhtasara, kana maraayyuu osoo hin dheeressine ibaarama gabaabduu jechuma gabaabaa wayiitiin waan kana kenna. Rahimahullahu ta'ala. Torbaffaan annahu yadhkuru ahyaanan, yeroo baay'een dubbata riwaayaa hadiisa inni aslii godhatee hundee godhatee odeesse kana shaahida qaba hadiisa ebaluutirra, mutaaba'allee qaba mutaaba'aa ebaluu akkana jedhee dubbata. Waan san ammoo faayidaa wahiitif fida, yookaa ka inni dubbate kana muxlaqa isa san qayyaduu barbaade, yookiin isatu mujmala fassaluu barbaade, yookaa ammoo waan nama hin galle, ma'naan isaa nama dhibu wahiittu jira, mughlaqni waan san ifa baasuudhaaf ibsu'uuf, yookaa ammoo zaahirri hadiisaa yoo ka wal dhabuun shakkamu faa taate, waan inni shaahidaa fide, waan inni mutaaba'aa fide saniin maal godhanii jam'ii faa haa godhaniif dubbata. Bakka itti dhufnetti insha Allahu ta'ala kitaaba kana keessatti tanaayyu dubbate, tanamaa dubbate jechuu, kitaaba Saalih Al-Fawzaaniin dubbate Minhat Al-Allaam irraa, insha Allahu ta'ala bakka itti dhufnetti hin dubbanna. Kun kana eega ta'e, faayidaalee waan kitaabni kuni qabu torban kana eega dubbanne hin haffazdan, insha Allahu ta'ala hin laallattanii. Kallattiidha yoo baaba kaayannetti deebine, kitaabu xahaarati kitaaba jedhutti yoo deebine, kitaaba jechuun akka lugaa arabaatitti dammiin jedhan waa walitti maxxansuu, jamciidhan jedhan waa walitti qabu. Eegasii akka isxilaahatti immoo kitaaba jechuun baaba isa jalatti argama, fasli isa jalatti argama, furuu'a isa jalatti argama, titimma isa jalatti argama, masaa'ila isa jalatti argama, kanaan kitaaba jedhaniin. Xahaara jechuun lugatti immoo nazaafa, qulqullina. Nazaaha. Qulqullinni kun qulqullina zaahira taya, qulqullina ma'na taya. Qulqullinni zaahiraa qaama kee dhiqatu, uffata ittiin salaattu dhiqatu, dachii yookiin afaa irratti salaattu dhiqatu, kun marrinuuyyu xahaaraa jedhama. Xahaaraan ma'nawiyyaan ammoo waan akka shirki'i, ka akka hizbii waanyoo, ka akka munaafiqummaa, ka akka diinaa islaamaa kana shakku, ma'asii adda addaatirra qulqullaa'uu, suni ma'naadha. Kunillee xahaarama jedhama. Xahaaraa jedhaniin. Inni immoo xahaaraa jechuun kun akka shari'aatitti maalin xahaaraa jedhan akka shari'aatitti? Fuqahaani maal jedhan? Irtifaa'ul hadathi wamaa fi ma'naahu wa zawaalul khabathi jedhanii waa lama. Tokko hadatha ofirraa oofuudha. Hadatha jechuun maali? Alwasul qaa'imu bil badani, waan wahiiti, waan zaata hin qabne, qaama namaa kanatti dhaabata wanni sun. Salaata irraa nama dhoogga. Waan silaa xahaaran isaa sharxii godhamu mara irraayyuu nama dhoogga. Fakkeenyaa namni tokko hin janaabe jennaa, janaabaan kun waan qaama namaatitti dhaabatu, waan zaahira namarraa mul'atu wayiitiin. Namni tokko hafuura irraa bahee jenna. Hafuurri kun waan qaama namaatitti dhaabatu. Waan zaahira namni namarraa arguu miti. Inni namatti dhaabatuun waan silaa xahaaran isaa sharraxamu mararraayyuu nama dhoogga. Salaata irraa jalqabee waan xahaaran isaa barbaachisu mararraayyuu nama dhoowwa. Isa kana ofirraa deemsisuu jechuudha. Wazawaalu wamaa fi ma'naahu jechuun wanni ma'naa hadasaatitti jiru akka wudu'a haarawoomfatuu fa'a. Dhiqaalee sunnaa dhiqatiin sunnaa ka qaama dhiqatan fa'a. Waan akkanaa kana fa'aan ma'naa raf'ii hadasaatitti jira jenna. Wazawaalul khabathi, najisa ofirraa oofuudha jenna. Najisa jechuun waan sirraa mul'ataati. Fakkeenyaaf sagaraa si tuqee haa jennu. Zaahira sirraa mul'ata kun. Osoo kun qaamatti si jiru, yookiin uffatatti si jiru, yookiin ammoo dachii ati waan irratti ati salaatuu heddu san irra osoo jiru, salaanni hin dandahamuu jechuu keenna ma'naan isaa. Kana xahaaraa jechuun isa kana. Xahaaraan akkuma dubbanne miftaaha yookiin furtuu bantuu salaataati. Kanaaf awwala salaataa dubbatama, isiin wasiila sharxiidha, mashruux lahuun salaata yookiin maqsanni salaata. Yoo xahaaran hin jiraatin salaanni hin jiru jechuuf dura xahaaraa dubbatanii eegasii salaatatti dabranii jechuu. Baabul miyaah, baaba miyaahaati, baaba jechuun balbala. Balbala jechuun waan ittiin ol seenanii gadiin bayaniin balbala jedhaniin. Waan akka masjida manaa keessatti zaahira, ma'nan isallee haqiiqa. Ka akka kitaabaa kan amma qaraanu kana keessatti ammoo haqiiqa miti kaa kun. Waan oliin seenanii gadiin bayan jira. Majaaza jedhanii waan akkanaa kana. Wanni kun kaayamuuf haa xaalibni ilmiidhaa wayta ilmii baratu baaba kana fixee baaba kanatti aanee, kitaabni kun kitaabaa gana qaba, baabaa gana qaba, baaba 10 fixee 10tu na hafe jedhee haa mirkaanumaaf. Akka namni karaa deemu, wayta karaa deemu gaara kaan bahee kaan bu'ee, tarba taan irra bahee taan hin bu'ee wayta jedhu, ganda kiyyatti kalaa'ee tarba takkan na hafee, badhee tokkon na hafee, aganan na hafe jedhe. المياه، باب المياه. والمياه جمع ماء، جمع مائتي، مفرد نساء ماء جدنين. ماء جتون يذكر على القليل والكثير. xiqqaalleen bishaan jedhan، guddaalleen bishaan jedhan، ka ciisulleen bishaani، ka yaa'ulleen bishaani، xaahiralleen bishaani، najisalleen bishaanuma jedhaniin. Maa'i'a dhangala'a. وجمع ما جمع مرee اسم الجنس eega taate jennaan nawcii isaatti wallaba. Bishaan bahara qabna, bishaan guddaa dooniin irra ce'amu kana, bishaan lagaa qabna ka yaa'ee biyyarraa biyyatti taru, bishaan samaa irraa roobee bu'u qabna, bishaan akkasuma ammallee eela keessaa burqullee qabna. Kanaaf bishaan najisallee qabna, bishaan xahaaraallee qabna. Kanaaf jamma'amee jammiin isaa karaa kanaanii jenna. طهورية ماء البحر kana eega beenne hadiisatti dabarraa. Bishaan baharaa xaahira ta'uu laallaa. Haa dhangaggaa'ullee, haa hafuurallee qabaatu, bishaan baharaa xaahira, namallee xahaarsuullee hin danda'a, ittilleen hin xahaaratan, innillee ofillee xaahira jechuu. عن أبي هريرة رضي الله عنه، أبا هريرة جانين صحابة نبي كنا قدا، صحابة جبا، حديث باي'ee ummata islaamaatiif lafa kaa'ee nama biraa deeme. Maqaan isaa irratti wal dhabame keessaa raajixni Abdurrahmaan ibnu Sakhrii nama jedhu Addawsi. وهو مشهور بكنيته، كنيا isaa kanaan beekama، Abaa Hurayraa jedhamee beekama. Abdurrahmaan ibnu Sakhrii yoo jedhan yoo khaasaa taate malee caamman hin beeku, maqaa kanaan hin beekan. Hurayraa jechi jedhu kuni tasgiira hirraati. Hirraa jechuun mukabbara, Hurayran kun immoo musaggara, adurree jechuu afaan kennatti. Abbaa isaatu maqaa kanaan zamana jaahilummaa itti baasee jedhanii, gariin ammoo wayta taa'u akka adurreetitti rasuula dura taa'ee hadiisa isaanii fudhatee saniif waamame jedhanii, qariin ammoo hadiisa bobaa jalatti qabateet rasuula bira dhufee Abuu Hurayrata jecha jedhu kana abbaa adurree jedhanii rasuulli maqaa kana itti baasan jedhanii. أسلم عام خيبر، waggaa torbaffaa zamana Khaybar islaama ta'e. Rasuula ولازم النبي صلى الله عليه وسلم، نبي كenya qabatee حضرا وسفرا، osoo isaan ganda jiraniif wayta isaan imala baanillee rasuula bira ture. Sahabaa keessaa namni haga isaa hadiisa rasuula irraa odeesse hin jiru. بشهادة ابن عمر رضي الله عنه، ابن عمر ترجيف مال جدان: كنت ألزمنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم، nu keessaa namni sirritti rasuula qabate sihi، ka rasuula naddan bahin، ka hadiisa rasuula illee sirritti beeku sihi jedhaan. Madaabaraa yookiin gootara qalqala ilmii rasuulaati. Hibaara gugurdaa ulamaa islaamaa warra fatwaa godhe keessaa tokko, nama guddaadha, ibaadallee qaba, uf gadi qaballee. Imaamul Bukaariin nama 800f yookaan nama sanii oltu hadiisa isarraa qara'ee jedha، رضي الله عنه. توفي سنة 57، waggaa 57tti hijiraa rasuulaatirra madiinatti du'e، رضي الله تعالى عنه. Maal jedha inni duuba? قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي jedhanii jedha، في البحر، waa'ee bishaan bahraa keessatti akkana jedhanii jedha. Maal jedhan? هو الطهور ماؤه، هو inni الطهور qulqulluudha, sirritti qulqulluudha, siigaa mubaalagaadha jenneeni, yookaan immoo الطهور waan ittiin qulqulleeffatani، ماؤه bishaan isaa waan ittiin qulqulleeffatani. Huwaan kun mubtadaa jedhaniin akka afaan arabaatti. طهور mubtadaa isaaniidha, ماؤه n khabara lammaffaa hin jedhaniini, yookiin faa'ila طهور illee hin jedhaniin. ماء kuni matagala. هو inni الطهور sirritti qulqulluudha، ماؤه bishaan baharaa kun sirritti qulqulluudha, ufillee xaahira, namallee xaharsuu danda'a jechuu muraan. الحل ميتته halaalalleedha jedhan. Wanni isa keessatti du'e, wanni bahara keessatti illee du'e maal jedhaniin? Xaahiraa, halaalaa, in nyaatamaa. Gaafii kana rasuulli irraan gaafatama. Ufii deebii kennaniif. Wanni isaan deebii kennaniif, namni qulqullina bishaan bahraa wallaale, baktii achi keessatti du'e osoo hin gorra'amin waan bahra keessatti du'e hin beekuu jechuu jedhanii. Namni waan hukmii diqqaa kana wallaale, dhangagge'inna bishaanii laale yookaan immoo hafuura qabaatuu bishaanii laale, bishaan kana xaahira moo najisummaa ka wallaale, wanni achi keessatti du'e kan gorra'amin halaala ta'uu wallaaluun isaa min baabin awlaa jechuu laalanii Rasuulli jecha kana deebisaniif ja'a. Akhrajahu al-arba'a, hadiisa arba'atu odeesse. Arba'a jechuun Abi Daawudiin takka, Tirmidhii lama, Nasaa'ii sadi, Ibnu Maajah afur. Imaamman sadiin gugurdaa duraa keessaa baafne, Bukhaarii, Muslimii, Imaamu Ahmad yoo keessaa baafne jechu. Wabnu Abii Shaybata, Ima Abbaa Shaybaallee odeesse. Wamaa cadaa dhaalika fahuwa mubayyanun, ka inni jedhe sun kana kunoo Ibnu Abii Shaybaa maqamaan dhaye. Jara kaannin arba'aa jedheen nama afur walitti qabe, isa ammoo maqaa adda baase jechu. Wallafdhu lahu, lafziin ka Ibn Abii Shaybati, waddamiiru li aqrabi madhkuurin, kaas aanee dubbateere Ibnu Abii Shaybaati, lafziin ka Ibnu Abii Shaybaati. Wasaahu Ibnu Khuzaymata wa Tirmidhi, hadiisa kanaan Ibnu Khuzayman sahiha jedhaniin rasaan Imaam al-Bukhaarii, Tirmidhii fa'alleetu hadiisa kanaan sahiha jedheenii jedha. Hadiisni Abii Daawudiin keessatti argama, kitaabu xahaarati, baabul wuduu'i min bimaa'il bahr bakka jedhamu. Tirmidhii, Nasaa'ii, Ibnu Maajah, jara kana ree afrani jechuun. وأخرجه أيضا ابن أبي شيبة لين أديس حديث، والشافعي، إمام الشافعي اللي أديس، وأحمد، أحمد اللي أديس. لا، أخرجه الأربعة وأحمد osoo jedhe illeen danda'amareen sab'aa keessa jiraami jecha kana hin jedha jedhe gaafa garii, har'a immoo hin jenne. كلهم من طريق مالك عن صفوان بن سليم عن سعيد بن سلمة من آل بني الأزرق عن المغيرة بن أبي بردة، وهو من بني عبد الدار، أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: جاء رجل، إلى آخر الحديث. أكان ما تجري. والحديث صحيح، رجاله ثقات، حديث صحيح، رجال isaa ثقات، رجال الشيخين إلا المغيرة بن أبي بردة. مغيرة أبا بردة قفا شرط بخاري مسلم قبر رنجر إني جر الرانو ديسين. وقد وثقه النسائي وذكره ابن حبان في الثقات، وقال أبو داود: معروف، روى له أصحاب سنن هذا الحديث. ور سنن حديث كان يسرع ديسا. وإلا سعيد بن سلمة، وقد اختلف في اسمه، ووثقه النسائي. إمام النسائي يوثق إنما كان إمام النسائي نمو متشددة. وذكره ابن حبان في الثقات، روى له أصحاب السنن هذا الحديث، وقد صح الحديث أئمة هذا الشأن. Warri jarhi ta'diila hadiisa kanaan sahiha jedhaniin. Imaamu Tirmiziin maal jedha? Bukaarii gaafadhe, hadiisa Maalik kanarraa hadiisa sahiha naan jedhe jedha. Wakafaa bihi shaahidan, Bukaariinuu gayaadha ragaadhaaf, sahiha eege jedhe, Bukaariinuu hin gaya. Akkasuma mallee وصححه ابن خزيمة وابن حبان والبغوي والطحاوي وابن المنذر والخطابي وابن مندى والحاكم والبيهقي وعبد الحق الإشبيلي وآخرون. أما بعد كم لكم نكونوا إن ذكر هذا الحافظ في تهذيب التهذيب في ترجمة المغيرة بن أبي بردة. وقال ابن عبد البر: هو عندي حديث صحيح. حديث كن برد، حديث أبا هريرة، حديث مالك صحيح هذا، لأن العلماء تلقوه بالقبول له والعمل به، ولا يخالف في جملته أحد من الفقهاء. مر درجة حديث كنا حديث صحيحة رجان ta'uu danda'a. Bishaan bahraa xaahira jechuu irratti, akkasuma wanni bahra keessatti du'elleen halaalaa haa ufin du'u, wanni duraan bahra keessatti jiraatu haa bifa fedheenuu jiraatuu jedhaan ulamaan islaamaa. Waan akka karkarroo faallee fakkaatu, waan akka booyyee faallee fakkaatu, osoo bifalleen san fakkaate, wanni fedheeyyuu bahra keessa wanni jiraataa halaala jedhaniin kanarratti dubbatanii jedha. ما مات من حيوان البحر بلا زكاة، waan ufiin du'e baktii baharaa jechuun kun osoo hin gurra'amin waan bahara keessa jiraaturra. كالسمك, waan akka qurxummii. لأنه ما مات فيه، لأن لا ما مات فيه مطلقا, waan bahara keessatti du'ee miti. Alaa horiin osoo fakkeenyaa gaalli itti kufe, re'een, horiin yookaan borofni gadamsi, wanni silaa ala kanatti yoo gurra'an yookiin al oolatan nyaachuun danda'amu bahara keessatti du'ee osoo bishaaniin ukkaamamee ka du'u taate hin danda'amu. فإنه إن صدق عليه لغة أنه ميتة بحر، waan bishaan ajjeesillee haa jedhamu، فمعلوم أنه لا يراد إلا ما ذكر، waan dubbatame kana ka biraan jiru ka achi keessa jiraatu jechuudha. Hadiisa kana Hafiz Ibn Hajar akkuma dubbanne as dura in gabaabse. Hadiisni. Sababaa qaba. Sababaan maali? Annahu jaa'a rajulun ilaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, namni wahii rasuula bira dhufee, faqaala yaa rasuulallahi jedhe, innaa narkabul bahra, nu bahra yaabbannaa jedhe. Jiruun isaanii bahrarra gamaa gamana ittiin ce'anii. ونحمل معنا الماء من القليل ما ونحمل معنا القليل من الماء، bishaan diqqaa baannee deemnaa jedheen. Yoo bishaan kanaan kawabba'annu taate, caxishnaa, in dheebonnaa. Bishaan baharaa dhugaatiin namatti hin aanju, in ho'aa, in dhangaggaa, hafuurallee qabaa, hin danda'amu. Afanatawadda'u bihi, ittiin wadda'annaa jedheen. Silaa bishaan kuni dhugaatii malee ka biraan jiru, akkam taana jennaan, sababaa kanarratti rasuulli waxahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu, bishaan isaa waan ittiin xahaaratani, wanni achi keessatti du'e, bineensi isa keessa jiraatullee yoo ka du'ullee taate halaalaa jecha jedhu kana rasuulli sanirratti dubbatan. Akkuma dubbanni sahaabawwan isaan kana ta'aniif, bishaan dhugaatii hin taane wudu'aaf hin ta'u, xaarallee hin qabu jechuu yaadaniif gaafii kana gaafatan. Bishaan kun hin dhangaggaa, hafuurallee qabaa, bishaan hin dhugamne, wudu'allee hin ta'u, xahaarallee hin qabu jechuudhaaf afanatawadda'u bihi jedhaniin. Rasuulli ammoo na'am jechuudhaan deebiin deebifneef, ee xaahiraa jechuu, ee jechuu, ee hin jenneen. Axahuuru maa'uhu jedhaniin laa silaa ee yoo jedhanii ni makaya. Qulqulluudha bishaan isaa, halaala ammallee baktiin isaa jedhanii itti himan. لئلا يصير جواز الوضوء به معتبرا بحال الضرورة، yeroo rakkoodhaat ittiin wadda'atanii jechuu irratti ragaa godhata namni osoo rasuulli ee jedhaniin. Maaliif? Jarri rakkoo itti himte. Bishaan xiqqaa of biraa qabna, yoo bishaan kanaan ka waddaannu taateen dheebonna jettee gaafatte. Ahaa, rakkinna qabdi kaa bishaan. Wanni nama rakkinna qabuuf halaala ta'u tokko nama bal'inna qabuuf halaalan ta'u. Kanaaf rasuulli maal jedharree dubbii tana deebisuuf? Axahuuru maa'uhu jedhaniin. Bishaan guddaa qabaatte, bishaan xiqqaa qabaatte, bishaan isaa xaahiraa jedhanii, yeroo feetu yoo ittiin xaharatte in dandahamaa jechuu itti argisiisuuf. Yeroo rakkoo qofaafi miti. Akkasuma ammallee xaharaa wudu'a qofaa fi janaabaa fa'aa ittiin dhiqatuun hin danda'amu jechuu akka namni irraa hin shakkineefi. Qulqulluu qulqulleessaadha eega jedhaniif, akkuma wudu'aaf ta'u janaaballee hin ta'a, heeydiillee dhiqatuuf hin ta'a jechuu ittiin argisiisuuf. Kanaaf rasuulli itti himan. Maarree bishaan baharaa xaahira jechuu arganna. الحديث دليل على أن الماء البحر طاهر طاهر مطهر يرفع الحدث الأصغر والأكبر. Bishaan baharaa haadhan gaggaa'ullee, hafuura qabaatullee, ufillee qulqulluu, hadatha xiqqaallee namarraa hin fuudha waan wuduun isaa barbaachisu, hadatha guddaallee namarraa hin fuudha waan dhiqannaan isaa barbaachisu. Inni najisummaa deemsisuu dandaya. Xahaarummaa gaafa duraa rabbiin kenna irratti uume san irra jira. Wanni isa najiseessa homaan jiran hin najifne jechuu. الحديث دليل أيضا على أن المفتي، namni fatwaa godhu, namni waa namaa himu tokko, nama gaafii isa gaafaterra yoo hanqinna wahii arge, namni waan kana na gaafate waan biraa tanaa ol wallaaluu malaa jechuu irraa beek, waan silaa inni itti fayyadamu, ati tanaa baanta, tanaayyuu barsi hafte, tanaayyuu ati beeyta jedhee himuuniif baay'ee barbaachisaadha. Rasuulli ka isaan sahaban irraa gaafatan qulqullina bishaan baharaati. Bishaan baharaa kun xaahira moo najisaa kanarraa gaafatan sahaban. Rasuulli immoo maal himaniif? Bishaan xaahirummaa qofaa miti beeyta, yeroo bal'innallee ittiin xahaaratuun hin danda'ama. Akkuma isin wayita rakkinnaatirraa na gaafattan kun tokko. Lammaffaan, wanni bahara keessatti jiraata, bineensi baharaa ka bahara keessa galu yoo ka osoo namni hin gorraane achi keessatti ka du'u taate halaalaa jechuu itti himan. Kun faayidaadha. Faayidaa nama waan tokkoof bahe ka birallee achuma jala isaa kennu, achuma keessa bu'aa waan inni itti buufatu himuu fi argisiisaa. Kun immoo beekumsa argisiisaa. Namni tokko collummaa qabaatu, gaafii gaafatame kanatti yaadu, akkasuma ummata islaamaa fayyadu, wallaala wallaalarraa baasuu, nama akkaataa waa itti dalaguuwwan beeyne tokko akkaataa itti dalagu itti ibsuu fi ilaalchisaa. Daawwattoota teenya kabajamtoota, darsiin keenya darsiin shanaffaan kitaaba xahaaraa hadiisa tokkoffaa asirratti dhaabata. Darsii keenya darsii itti aanu, darsii jahaffaa, hadiisa lammaffaa, hadiisa Abi Saciid Alkhudriitiin haga walitti deebinutti asuma irratti nuu tura. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. وعلى آله وصحبه وسلم، والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.